Duba suniin qaba lamaan suniin qaba. Nam meeqa goote yaaboo? Mataa nan baqaysini. Nama sagal moo kanatti dhufeefi naa godhi jedhi godheef. Nama sagal. Naman naa godhi siin jee. Ah, Allahu akbar. Sayaadii kam taana, sayaadii kam taana. Eh? Amma duratti hijaabaa fi maarree jee na bira dhufee godheef. Gadi naman naa godhi siin jee. Mee namni sun harma keessa. Harma keessa. Abaluu abaluu haajii. Nam sagal jetteemi. Harma keessa. Harma keessa jiru. Eeyna eeynaa dhiisi. Muhammad Abdullaa Siyyoofaa. Biyya tanatti biyya tanaatiin baate. Biyya tanaa. Eh. Gabaabuu sun ka. Jabaa Jibriil. Ha biyya tanaa sun harma keessa hin jiru. Mee maqaan isaa Tokko ta'a akka Tokko Jamaal Jibriil. Jamaal Jibriil. Kogattai. Suloomaa eenyedha. Adaba godha, adaba godha. Mee calcaa maal isa isin akkam barbaaddan? Mee Jamaal Jibriil, mee Jamaal Jibriil, mee Jamaal Jibriil isin keessa hin jiru ee. Hayammaas. Tokko Abdii Buusaati. Efeen inni ni deemtu kana. Kunoo ganda jaabii kana. Abdii Muusaa. Mee Abdii Muusaa ati dhiyaadhu, kootu gamana. Isin namni yaamame hundinuu isin barbaannaa, kootta. Kan godhuu fi kan goosisu tokkichuma beeku. Abaluun naa godhii jee. Wallaahi waa ajaa'iba. Illee sun nama barbaadde sheekha kamii dhaqate sun. Akkasuma. Haduraa Jamaal Muusaati. Abdii Buusaati. Kootu gamana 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 koo. Harmataa harmataa lakki harmataa gamana taa'i. Bismillahi. Laalaa, wanni beekuu qabdan. Namichi nama suni falfala naa godhi jiru. Kan godhuun tokkichumaa beeka. Jiruu namaa fixee beeka. Addunyaa jibbee fi beeka. Eenyuma dubbadhu maal? Tokko Ali Ibrahim. Ganduma kana gaa. Ganduma nu olii kana. Jaarsa. Ali Ibrahim. Ali ol koottu, wal agarraa siin harkaa, koottu Ali, koottu. Hin baatu sirattuu, kunoo mootummaan kalabachuu jirti. Katabadha obboleessa. As baha, as baha Ali, Ali Ibrahim koottu. Wannummaan barakaa nu dhoorkee bunni gafraa kan gaafa duree akkana fira yaadu san dimmuuzinummaan namaa ge'u san wanni dhabamsiise kunoo kanaa fi kanadha. Yoo isin hidhamuu baattu seera. Ali Ibrahim. Mee Ali, Ali, Ali as bahi haa. Amoonni beeytanii as baasaa haa, maali isin? Wallahi hin dhufne. Mee bira laala, hin jiru. Hin jiru. Eh? Adaba. Marhaban. Ammaa soo. Tokko Muhammad Aliyyiiti gabra qallaadha. Gabi dhalaan kan maami? Kanuma. Amma eenyu Muhammad Aliyyi? Muhammad Aliyyi. Amma as baasaa kaayise. Yookiin walumaanuu isinii wal dhiifna. Addunyaa irraa wal galchitu wal galchittu. Lakki lakki baafna. Isiniin dhiifna, aakhirattaa isin galchan. As baasaa haa isin keessa jiru. Hin dhufne, gandatti hafe. Gandatti hafe. Maal hafan ammaas? Waraanni hafe. Ammaas. Tokko Hussein jedhiin karaa gabruma qallaadha. Haya. Abbaa isaanii wallaalee Hussein eenyu? Hussein Abid. Tokko Hussein Abid. Hussein Hamid. Ehey. Maafi. Haya. Tokko Shaamiidha. Shaamee, Shaamii, Shaamee, Shaamii. Shaamii Ahmad. Shaamii Ahmad. Kunoo kun faan kan mataa'u kan hin argu kana bas. Aboo Shaamii as bahi, siin harka. Hin jiru. Ayyammas. Tokko Abdii Aliyyiiti, amma hin jiru, karaa wanni adeera taa'u karaa wanni kana dubbate. Abdaliyyi. As hin jiru amma. Asuma jiru karaa. Biyyan jiru inni dubbii sana dhageenyaan kotee. Dubbii sana dhageenyaan de wakka. Haya. Marhaban ammaa koo. Amma hammina bira dhufe. Hammini dhugaadhaan beeku amma. Hammi laga kanaa hamma laga kanaa kan taraaraa teenya tanaan ni dhayxan jedhan arroolee tanaan ni dhayxan jedhan suniif himi. Taraaraa fi arroolee. Amma beeku wanni yaanuu waa lama. Sheeka wanni Na dhagaye waa lama. Haya. Dhugaadhaa hammana goone. Rabbiin nu jallise. Ra'aaf Rabbi toobbaa kadhanna. Sana dhagaye haa. Rabbi toobbaa kadhanna. Isinii dhiifama nuu godhaa yoo jettan. Waan goote hunda himtee sidiif. Yommuu kitaaba fuunee kitaaba sanatti taa'aa haasawuu. Akkaan jee bakri yoo meetu alma keessa jira. Abaa Abdu Samad Abdu Samad faan nuun himne. Abdu Samad. Kan itti godhan gaabbi sama. Atti godhanii. Isin natti dhiisaa hamaan waan jaalladha. Namicha kana ta'ubbaan isaan dhiyaatu kan halkanatti dalagee dhiise. Ta'ubbaan isaan dhiyaatu. Ani. Asbaas asbaas kottu nama sura. Ta'ubbaan ta'een dhiyaatu arras garreewu. Atti godhe maqaan namaa itti godhe. Addu garraa eegaluu qabu silaa kana. Kottu Rabbi sirraa hayyuu. Ogummaa tokko quraana si qaraana sirraa itti mataa. Kanaatiitti godhe mee abboleessoo mee fuusaa kanaatiitti godhe. Ani wanni itti godhe. Lakki waan itti goote naan himin wanni itti goote ta'ii teessite tana ati itti godhe. Sunuma rabee waan inni ani jibaalaa gurbaan soddanaa godhi jeerra suni rabee sun tuttee kana godhe. Gurbaa soddaa wanni gootuuf himaan har'a maanumaanii. Hattuu jibaala irraa haate jeenna bira dhufeera akka na godhe na godheera godheef. Gurraattiidhaan gurra si dhorkeera. Akkisi godhe akkisi godhe sun fa'a gurraattiin gurra dhorkeera. Akkaan jedhaa mi'a jimaa kan keessa namni biraan dhaqaani bee xarafa keessa moo keessa. Osoon beekutti hin taa'e. Laki xarafa jimaa keessa moo jimaa keessa. Xarafa jimaatiin taa'e jimaa. Duba xarafa jimaa namni ni yaa nama biraatti ittiin beeku. Gurbaa kana gootee dhugaa inni immoo. Dhugaa beeka wallaahi billaahi dhugaa gurbaa kanatti hin godhe. Kaniin gurbaa soddaatii godhe sunirra ejjetee. Akkasuma. Yoo amma kitaabni barakayyu nama falfala godhu qixaanni isaa matumarraa godhu dayya. Dhuga dhuga. Har'a nurraa fuutanii badii ta'e. Amma haya amma kana maaliif dhoosite gwaduree? Ni wallaahi ni raanfadhe. Amma Abdu Samadii jira. Waan Abdu Samad kana Bakrii dhagiise. Bakrii jira. Bakrii kana godhe. Bakrii jee bar. Bakrii amma gadi as baasa. Bakrii. As baasa ani isiniin naarra jedhan ilaal. Isin shaabiin bal'aan kun isiniin naarra jedhan ilaal. Waan kana jaalacha amma obboleessa keessa akkana ta'e kuni amma duniyaarra jira akiraami. Duuba akkamitti waan isin keessa jiru deemaa keessa ilqinaa laalladhaa haa ilqinaa laalaa. Hammi waa dalagee cufti dhufne. Haya biyya tana beeyne. Biyya tana beeyne. Aboo nurraa obsaa haa rabbi bee aboo maal teessi? Akkam barbaaddan? Kan nama kana dhiifnu barbaaddanii? Waatu isin keessa jira. Waan guuruus namatti galchuu isin keessa jira. Waanuma hojii qabdan isiniis. Meeqa fudhattee dhammatti goote hundaan? Wallaahi qarshii takkaan fudhanne jee. Soddaadha jettee jira. Qarshii takkaan fudhanne. Soddaadha jettee dhugaa himumaa si gaarii. Akkasuma. Akkamuma. Waa takka isuma gurbaan qarshii takka haraa birraan fudhanne. Akkamatti hin godheef. Haya jaarsoo olii tana hoo. Jaarsoo oliitiif. Amma gabra kallaa jiru bulchaan idiileenis nu qoratan. Ani guyyaa tokko na bira hin dhufne jara lamaan kana warri achi olii namni itti dhufee irra gaggeessa kunoo jara lamaan kana malee ani hamwarmala isaa kana malee kunoo waa bulchaa bulchoonni ni jira. Nam tokko narratti Ati warri alaa. Hafee jira Haruunaan hin himne. Haarunoo. Maaliif himuu? Haaruna ittisee. Ramadaan Muuzee. Ramadaan Muuzee. Oolu baay'ee kunis. Akkamii ollaa keetii goota yaa Nama obboleessa? ollaa isaa irraanfata. Nama ollaa isaa. Namni inni dhiise kun soddaa isaanii irraanfataa ta'a akka. Kaanii dhageeruma taate oolaasaa. Namni isa biraa kanarraa eegamu jira. Mee Haruunii fi aboo dhagahi, aboo dhagahi, na dhagahin jira. Uummata kana. Haruun kanaa fi Abdii Alii kana maaliif irraanfatte? يا خان قبل. Harun Aliitis ni jira. Ramadaan Museetis ni jira. Dhufee na bira dhufanii dalageef. Allahu akbar, Allahu akbar. Wanni kitaabni nama waa falfala godhu matumarraa muraa jedha bar, hadiisaa bar. Allahu Akbar. Iganumaa murraan dhiyaattu nagartani. Numaan irraa fudhadhee malee waan hin dhoyfadhu qabu. Akkamii irraanfattaree ka soddaa taatu? Namaan irraanfadhe wallaahi. Kaan ka ollaa haya nama dhalaatiif hoo meeqaaf goota? Dhiiruma bichaan gaa'e quba qabna, nuti oduu quba qabnu seena gabaasaan nu galaa jira. Ani nama dhalaa namni lagaa kana keessaa godheetu namuma tokko. Namni tokko jaanna. Mucaasiitii fi fiidaatiitu tani inni fuudhee wal dide. Suni na bira dhuftee akkuma mucayyoo tan xiyya naaf teessu naa godhi jettee na bira dhufte. Sunis alfii maama bakar jeniini kanuma nu olii kana takkitti suni na bira dhufe. Dhalaa takkamu guutuu biyyaarraa moo? Takka bira natti dhufne sheekha. Ani yoon na dhufe amma duratti tana qoratanii hifees takkittuma tana. Ati fiite torba barbaaddaami. Ee, tokkummaa barbaada. Xarrrr gootee lafan keessuure. Misiraa duusun gooneefi. Mixiraattis godheef kan. Akkaan jee meewusa. Ammoo meewusa. Ammoo meewusa. Ammoo meebelee uffausa hamaanuma taate. Sheekha sun wanni inni jalliseef kunoo siyaada uffaa ollaa isaaniiti. Maqumaan irraanfadheewu. Ay, akkaan jee egaa amma isin manni bal'aan kun misiraa san hin beeytanii, duba maa afaan inni muudhaaf daree misiraa sun isin. Lakki amma lakki inni amma firdi as baase isin misiraa sun kanuma qabu. Ani itti uniin kakadha akkasitti uummanni kun falfala akka akka falfala feeta maaliif? Akka dhugaa himuuf kaan eegu jirra bara. Akka himuuf kaan eegu jirra. Haya amma inni dhalaa takka jeeni lakki inni takka jee taan itti fidaniimi. Haya, mee dhalaa dhalaa as baasaa, mee isin inni jalaa jiru tana hojii har'a ragaa baasaa. Takkaa jira. Haya, Mariyan Abdoo. Janiin takkaa asumis qalaa dagamna qalaa. Sicinaan qaayinu innummaan haa himuu busne malee, innummaan haa usuu malee, maqaa guutuudha qabna. Aaga himanii miti. Laal qarafaa urraan tuune. Yoonii fi amata 20 30 itti ejjani. Yoonii fi jalaa kaasanii akkasitti taklaallaa tattar tattar godhanii illaa kan diree dhawaa kan itti godhaniif yoonii fi himan qofa toobbaan isaanii akkasiin irraa dhiyaatti malee sicinaa witwit hin jennu, sicinaan qaqqaayinuu busne malee. Haya, mee kaan jee Cinaa urraan tuune. Mee yaadadhu. Wajjumaan hin jirru amma akkanan qoratanii uummata siriin tuqa nama obba kan wajjumaan hin jirru. Waan guyyaa sun himteree tanin himin himu jirtaami. Lakki tana numaan irraanfadhee wallaahi malee waan biraa. Akkamii irraanfattaa miti? Mee ati boodaan sii deebi'a. Waan hin dhoksee. Mee ati boodaan sii deebi'a, gadi hin taa'ina, gadi hin taa'in. Haya, kaan kana naafisa hedduu, naafisa hedduu. Maqaa kee himi. Hayyee, badii tana hammam takka.